Wanti inni godhe sirraa defense godhuufi. Maal narraa defense gootan? Narraa defense hin godhin, suuraa kiyya post hin godhin. Narraa defense hin godhin, anuu defense ofirraa godha. Jazba. Defense sirraa godhuu hidha si addaffa wayyaan abbaa kiyya bukke. Defense narraa godhe. Rabbi jedhaati. Akkami waliin jiraanna biyya na uummata? Defense narraa godhuuf fuudhee fidee suuraa kiyya maxxanse. Defense sirraa godhuuf. Daffaami. Waxii. Kanas ajaa'ibanii, wallaahi billaahi. Daffa amaan kun. Maal irraa goote? Warningin Osoo wannoo taphataa irra aslii walii wannoo irra jiru nak kenne. Haadha faatee mee oljiin ilaalame. Ah, Akkami, nagaa? Jira, galata Rabbi, akkam? Ayya, wallahi. Garuu maaliif isee haadha faatee tanarra na gammachiisa gonfatee harti haasa'urra. Haadha faatee gona haasa'u akka nama hiriyaa ofii takkatti haasa'u na fakkaatti. Wallahi. Amma Fatihaa wajji haasa'aa turre. Ah, Hoggansi wajji haasa'u fi gizeen Fatihaa wajji haasa'u, hoggansi wajji haasa'u bakka qalal na jaa, qaamni kiyya kun ganna lala lakkisa. Isiin maal taate? Akkatti natti ulfaatti, waan kanaaf natti ulfaatti hin beeku. Maaliif isi jira kan? Ah, dhiiga keessantu garagara ta'uu danda'a. Yaa, akkas wallahi. Maaliif jirta ree lubbuu naafsii lafatti hafne, naafsii nafne addunyaa wal bira wal bira turte. Hee? Lafatti lafne lafeerra jira. Akkanatti warra komantii qalbatii si barbaachise godha keessaa. Wallahi warra komantii kun baala gibar. Qalbatii godha keessaa taate darbite hunda si barbaachiftee asitti si kaayisiisa, wallahi lazii uummata Oromoo kana jechuun bara. Baala gibar haadha faate. Uummata Oromoo dhaawatu akka isaan haasa'an irra kaadhee tana qaata shaashii tanaan uffadhu bar mataa mataa qullaa bahee bar. Ee, wallahi wallahi. Eessaa fidde qalbatii ta'ee miti? Qalabatii ta'uu keessaa qabu. Namni beekan duraanuu fitinuma isaanii jala jecha. Wallahi anillee keetan firaa barbaadee kaadha malee hin barma. Hinaafte gaa maarree taate gaa mataan dhoosanii baran. Situ waan namaa irraa dubbataaf siin jedhanii bar. Ati amma waan barbaadan yoo siin jedhan rakkoon qabu. Because situma waan namaa dubbata. Situ waan namaa haasaya yoo siin jedhan rakkoon qabu. Maaliif waan facaafte haamataarta. Takkaa gabbayee ekeleef ekelee akkas ta'anii, ekeleef ekelee akkas ta'anii, ekeleef ekelee akkas ta'anii, akkas ta'ee, ebeluu akkas ta'e, ebeluu gabaabbate, ebeluu dheerate, ebeluu hafe, ebeluu ka'e jedhaan jiru. Aan amma osoo asirra taa'ee waan nama boccoqu ta'eeti uummata kanatti hin fakkaatu. Because waan facaase haamataa jira jechuudha. Anaa nama hin boccoqu, maaliif na boccoqaniidha an kaa'oon. Takkaa guyyaa takka nama hin boccoqu, waa'ee namaa dubbadhu, waa'ee namaa. Yoo ati mana sargii dheete maal wannumti ati ajandaas godhataniif? Antan mana dhibee biraadha fate. Ani wallaahi billaahi suura nama waliin ka'u kana istaayilii garaagaraatiin laal. Ayyate tanaan ka'ee garaa isin gubaa. Taa'a taa'a, ani isinii qoosha qomboree kanaaf jedhee jireenya kiyya ka fuulduraatiif maybe gaarii miti waan jedhuuf of qaba malee, maybe feelingii nama natti dabalamu saniif minaaminaaf malee, ayyoo barbaachisaa ta'eetiin jedhe faranjii ta'ee deema, Oromoo dhiisee, istaayilii Oromoo dhiisee istaayilii faranjiitiin jechuudha. Caafii harma kiyyaatii fi paantii onnoo saniin. Wanni na dhibu jireenya tokkoffaa tarabbiitiin na dhiba, lammaffaa immoo ta jireenya kiyya isii fuulduraa santuyyuu. Dhiisaadha faate, miira miirri sitti hin dhagahamini, amma dhaggeeffadhu. Ah, Haadha faatee too. Eh? Oduman kaayiroo jiraadhe hin jenne, aara kana sin baasa dhugaa. Aara maal namaas? Akkasitti marameetiin footoo haaree hoggoo namni walitti halqee walitti maramee wanni jiru. Maal abbaa isa? Kaaroo keessaa dhiirri hin dhabamte, Rabbi jedhiiti. Bartanan jaamiti, dhiirti kaayiroo onneen qabdu ree. Onneen qabdu. Onneen qabdu. Ee, onneen qabdu. Si sodaatanii. Dhiirri kaayiroodhaan hundi isii dhabaan inni jiruuf jireenyaaf warra yaadan. Jiruuf jireenya duuba jiruuf jireenya nama kuttaati yoo dhufanii sitti maramanii footoo nama si hojii kaan. Jechuun warra laal jiruuf jireenya jechuun gaafa achi ka biyya Itoophiyaa irra ka'eetiin Suudaanii keessa darbee Kaayiroo seenu maa seene warra jedhanii yaadan malee, warra dubartii irraa harka kaayachuu waan guddaa godhanii yaadanii miti. No, wallahi haadha faate, amma fakkeenyaaf simbaan yoo ati Yoo ati mana aruuzaa dheeyte suma qabatan, suma laalan, sumarraa ajandaa godhatan, suma haasawan. Silaa odoo amma nama inna tana mammadoo keetti Anamma suuraa kaleessa akkasitti ibsaa ilaale san akkasi qabadhee ibsaa ilaale san beekaan ka'e. Isuma haasofsiisuudha. Akkasitti ka'e san. Suuraa meeqa jira? Suuraa hedduutu jira qaayidata hedduun qoosaadhaaf nu kaane jechuudha. Walitti qottisaa nu kaane jechuudha. Kanaafuu yoo barbaachisaa ta'e gadi isinii lakkisiisa qoyaa ibsaa. Silkii isaa keessa kaane. Wallahi gadi isinii lakkisiisa. Bar namni oggo saayibni ol fuudhee saayibni oggo ol fuudhee amma fakkeenyaaf namni kun saayiba keetii miti ree maakin saayiba teeti wajjii namni kaayiroo keessaa akka walitti dhiyaatan siif maakin argee ol gise feetes akkuma feetan wajjin wanni jettanii amma isheen simadni yoggoo galtu bakka siif rifatan akka ati jiruu tana dhabdee taa'uu jirtuu tanatti bakka Oromoon tun akkatti maraatti beektaa rakkina isaan bira jiru itti miree hin dhabne nan qaba oggoo dhufuus isinitti hin himuu maaf irraa. Ati mee akka ati akka dhiiraatitti gisee yaaddu dubartiin tun dubartii mataatee miti anaa miti anaa bifa namaa qabduu miti dubartii mataatee fungittii funyaan asirra jiru tamataan akka dhiiraatti farrazatte tun gurraatti maal inshallah ijuma guyyaatiin sirri gatima ifaa ta'e wayii caafii argan dhiiranii dhabdeettee yaaddaa. Wallahi hin dhabdu. Wallahi hin dhabdu. Kana amana. Ana amma haati faadhe tun dhiira dhabdee akka taa'utti hin jira dhibbaan dhibbatti hin kakadhaaf keessafuu feemasa taatee moosi. Nama dhageettii qabu takka taatee moosi. No. Namni meeqaatti dhufa gaa garuu hin beekne gaa rabbiin gaafa rabbiin haada kana sirraa dalla'u si idduu kaase malee siin taatu beektaa. Dhiira dhabee osoo hin taane dhiifama naa godha warroonni dhiiraa warroonni kabajaa naa qabdan jaalala naa qabdan iddoo guddaa naa qabdan iddoo guddaa na yaaddan ammas warroonni kiiloo guddaa qabdan bultii keessan keessa jirtan kan dhiifama naa godha. Dhiira luka sadii qabdu hedduutu jira. Ta sammuu qabdutu hin jirre. Sammuu akkam. An dhiira maqaaf dhiiraa osoo hin taane gochaan dhiiraa barbaadeeti. San barbaadnee dhabne malee dhabee akka kiyyatti malee dhiirri hedduu jira. Warri qaamaan saalaan dhiiraa hedduutu jira. Kabeelloo uffachuu malee wanti biraatti nam jaartiin gabbartee itti heerumtu hedduutu jira wallaahi. Wayaadha faatee garuu maaliif garuu uummata Oromoo kana jaarsa kee akka amma zabana ammaa kana beektaa jaartii fuula hin garsiisanii beektaa hin garsiisanii bara amma faashinni dhufe jaartii akkatti onnee irra kaaniitti wanni godhan nama tokko illee taatu taphaaf illee taatu ajandaan itti gadi hin kanin uummata Wanti kana. tokkoof tokko suuratti akka akkana wal qabate kaana ibidditti qabate acheesi. Miira kennaa yaada singilii riip singilii riip riip jedhe achi ribsi haa godhu waxii. Anamma obboleeyyan durbaan qaba. Obboleeyyan durbaa obboleeyyan durbaa nama 5 qaba. 5 keessaa 2 heerumteerti. Takka ijoollee 3 qabdi, takka 2 qabdi. Maadhoonni tiyya jechuudha. Eda'aan tiyya sadaffaa fi eda'aan tiyya lammaffaadha. Kanarra dhalatu dhiiraa ta'e. Sadaffaa fi lammaffaan jechuudha. Isaanitti ni naafu'an. Ijoollee isaanii akka ijoollee tiyyaatti ilaala, akka obboleeyyan tiyyaatti ilaala. Isaan caala ijoollee isaanii takko taattara akka baratan, akka qara'an, akka maal jedhan, akka jajjabaatan. Isaan irraa baasee akka waan badaa hunna hin jenne ittiin lola. Ijoollee obboleeyyan tiyyaa san jechuudha. Malee obboleettiin tiyya na dura heerumte maal taatelee maal inshallah. Dhiisaadha faatee miti. Rabbiin kalaqe meeshaa anaaf rabbiin kalaqe garagara maal inni wayii kasii fuudhe wayii na fuudhaa hinaafaa. Mata meeshaan lafas taste. Wallahi haadha faatee uummanni kun silaa odoo waan wanni teessu waan haasatu ta'e siin alatti si duubaa dhukatanii itti dhaqanii gaafatan maalitti haati faatee siin jirti waa siin. Habibi an dhiira tokkicha an maqaa dhahe taanaan wallaahi rabbi kakadhe asumaa keessan dhaqanii an dhiira wayii maqaan dhoofne asumaa keessan dhaqan haadha faatee jaalattan jedhanii haadha faatee jaalattan jedhanii bakka dhiira wayii an maqaa dhahe wallaahi rabbi kakadhe yeroo tokko nama wayiitii wajji haasofne namni sun yoo maqaa asii isinitti dhaheetiin jedhe wallaahi rabbi kakadhe bar isinii ajaa'ibaa bar yoo maqaa isinitti dhahe isin narraa amanuu hin dandeettan nama aartistii guddaadha bar nama dhiiraatii bar nama suuraa kiyya poosti godhe sanitti dhaqee maal jedha seeti hante haadha faateetiin wal eegaltan kaa haadha faatee fuudhuu heddaa Wallaahi meeseejii isaa shuut godhanii erganii laalee beluun kun waan jiru naan jedhan. Yoo isin ishee garuu nama guddaa isin beektani beekaa. Namni tokko mana dhoofnaan achumaaf hoolee godhan dhaqan. Bas. Amma mucaa daa'ima tokko kan Itoophiyaa jiru Hamza kam goote beerri ture. Inni laayifii banatee jennaan dhattee jaarsa haadha faate, jaarsa haadha faate, jaarsa haadha faate, jaarsa haadha faate. Mucaan gaaf kaan gubatee abboo na gube na gube warri miidiyaa gubadhe gubadhe. Kalaas jaarsa haati faatee beeti haati faatee beeti. Inni Itoophiyaa jira haati faatee Kaayiroo jirti. Maal raasaa jirtasi? Garaadha moo waan biraati? Aanan raasaana. Nani ambar garaadha kana gurguraartu. Maal inshallah garaan kiyya kama qumba qumba akkas jedhu habibi. Ispoortii ji'a tokko saddeet dalage ilaal moodelistii ajaa'ibaa ta'e ilaal haayi. Si haadha faatee miira biraa keessa nan galchini adabadhu. Miira maal keessa galta? Qabbanooftu. Miira keessa nan galchin. No wallahi haadha faatee miira keessa nan galchin. Miira keessa nan galchite. Akka waan miira keessa galtuun barattu talji. Dhuga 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 wallahi. Eeloo. Miira keessa nan galchin. Wayyee. Miira keessa miira keessa nan galee meeqa? Yalla kottu. Eessa geesse? Haadha faatee akkamii kun? Jara keenya haadha faatee tana fuudhu. Fuudhuu bakka afirraa. Waa walti naa buusaa. Yalla bakka kottu ishee. Okay. Tap tap godhaa nan fuudha yoo warri fuudhettan sirriitti tap tap godhaa. Yoo hin fuudhin jettan bakka dhiisaa hin godhinaa tap tap. Maal fuudhaa? Dhiisi waan biraati. Yoo tap tap moonee moonee nan fuudha. Waadaan isin qabu. Sirriitti tap tap godhaa. Akka fuudhutti. Haadha faatee maal waa raasta bishaan raastaa? Aanani wallaahi. Maal godhu? Hin fuudhin maal isin ga'e? Wallaahi dhalaan tun numa miqqanyamoo yoo dhaali hin fuudhin maal ta'u godhu? Oduma jaarsa argattee ottiin dhiiftanii bara akka heerumtu. Eenyutu dhufaa jira kunoo kalaas. Haati faatee wayi dubartii hiriyyaa dubartii qabdi moo? Wayi dubartiin itti dawwalti moo silkii kiyya dhiira malee namni tokko dawwalu hin jiru. Eenyu dhufaa jira? Dhiira galfataa jira. Haasitu ta'ee ooroo gaarri. Dhiira galfataa jira. Hayyee rabbi waa si haa hiru jedhaan jirtan rabbi waa naa hiree galfataara dhiira galfataara. Si cabee Ati maamuu jira goote eenyu kootu kajettuun kun eenyu anuu dhagee bara nan gaafadha jedhaman callisee. Maal dirqama waa hunda asirra dhagahuu qabdan yaani warra wannoon aseetanii warra asirra taa'eetiin jabanaa ibiddaa ibiddaa jabanaa bunaa ibiddarra kaa'ee shaaworii dhaqu san warra san aseetan moo maal inni warra marqa distiin ibiddarra kaa'ee ka'eetiin bishaan itti waraabee ka'ee booda harkaan keessaa baasu warra san yaani. Wallaahi haadha faatee yoo Ameerikaa dheette sun fuudha. Sana jecha Kaayiroo osoo sun fuudhan. Wallaahi wallaahi. Ameerikaa taa'ee Kanaadaa taa'ee Habiibi jaarsa kiyya laal harkaan gadi qincee kana yar jiru garbuu kana midhaan kana laal harkaan gadi harkaan shisma baabura gadi daasisee jechuudha qincee ajaa'ibaa kana laal marqa ajaa'ibaa kana curururu jedhu kanaan jechuudha laal itti jimbiinfadhee laal ganama ganama guyyaa tokko marqa guyyaa tokko qincee guyyaa tokko caccabsaa guyyaa tokko laal haa gadi jechuudha waan itti dadhabee an dalage jechuudha waan an dadhabee itti dalage kana jechuudha. Akka lafeen isaa tun akkana gadi ijaaramtutti gadi nyaachisa jaarsa kiyya. Eessa jirtanii jaarsa kiyya googilii moo pileestoorii jirtu. Wallaahi goa ishiin akkana jettu wallaahi anumaan nyaatu jiran see. Waan gootu kana namatti nyaatte waan ta'eef walqixa yaa'uu hin dandeenyu warri yoo anuma qofa nyaachiftee fi nyaatu dhabde malee. Sii galee? Habiibi subi laal sholloxxi sholloxxi sa'a 12tti. Ulukuun jennaan jalaa sholloxxi. Biyyuma fedhe haa jiraadhu. Jalaa sholloxxi ol jedhee waa itti kenne dhiirti gizee manaa baatu hin beekan hajaan akka itti dhuftu hin beekan. Lafa sholloxxi jalaa ol jedhee waa itti kenne. Sabaree xuunxoo jechuudha. Bakka jirtu hundattuu qoraasuun ni jira. Gadi qoraasee jechuudha. Xuunxoo kana mataa gubbaa kaa'ee halkan yoo arrafee badellee waa dhiqixxeellee ka'ee achi haa fudhatu. Bar dhiirri halkan tokkichatti yoo xiqqaateet hin jedhe sanyii kumaatama dhiiga kumaatama lakka hamu dhangalaasanii bara akka saayinsiin jedhutti jechuudha. Ifaayya isaanii jechuudha. Kanaaf dugda isaa ji'a 3 kennaan bukuriin itti bahee reefuu fuudhee mushurraa ji'a 3 gaafa ga'e bukuriin itti bahee hojjetee deema. Gaafa ji'a 3 bukurii itti baafte maadaatti itti taate ta maadaatiin fuula fixe. Yaa Faaxee maal haasa'utti jirtasi? Maal haasa'u jira? Afaan Oromoo haasa'u jira. Waan kana haasa'u jirtan kun waa'ee maaliiti? Kitaaba godha gaayis. Kitaaba maali kun? Ati hulbata beekta hulbata hulbata. Harargee yoo heerume amma hulbata. Hulbata maraq. Maal isin? Hulbata maraq bakulee. Bakulee maal? Eegaa maal jaataree? Mana dharaa warra komantii kun. Amma na arrabsuu eegaltani. Lubbu. Paastaa nyaataa. Sin jaaladha ishee. Dhugaa sin jaaladha Faatee. Ana kun caccabsaan kun jechuudha koyeetiin keessa fuudhe jaarti. Koyeetiin keessa fuudhe ilmoo lama moo akkamirraa dhalche. Dhiira akkanaa kana fedhaan. Wallaahi caccabsaa bittinneessaa warri koyeetiin keessaa ni beektan. Haadha Fuudhe Faaxee jaartiin isaa achumaan ilmoo irraa ilmoo lama irraa Caccabsaa dhalche. waan asiin joola dhaggeeffatu natti haasee nama biratti haasee natti haasee. Malee akka ibsaadhaa kana.